Yaa konfoleessa kophummaa rakkiftee seensifte goda. Abbootiin dubra arjaadha kennaaf hin qaban qorqoda. Dhaggeeffadhaa mee waan addaa bilaash jaraan teessee odda. Futtuq jettee baanaan biiftuun tahee kan saanii gaa'elli. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kaan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Futtuq jettee baanaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kaan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Guyyaan kun guyyaa namarraa lamuu dhufee hin deebine. Kan shanyii diinii magartee biqiltuu diin waliif finne. Lafarra saartee dagaaguu malee kanuurraan toolayneef. Gamaa gamaa wal afeerree waraqaadhaan wal yayyaamne. Kan xiqqaa guddaa martinuu tokkolleen osoo hin hafne. Misirroota keenya michuu cidha isaanii bareechine. Fariyaa fi Hamzaa Khadiir walitti finne boonsine. Dhaamsaa fi gorsa isiniif dhaabne kalaafatti hin dhiifne. Dhaamsaa fi gorsa isiniif dhaabne kalaafatti hin dhiifne. Futtuq jettee baanaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kaan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Yaa konfoleessa kophummaa rakkiftee seensifte goda. Abbootiin dubra arjaadha kennaaf hin qaban qorqoda. Dhaggeeffadhaa mee waan addaa bilaash jaraan teessee odda. Hamzaan Farihaa jaalannaan zigaal firraa dhiise soda. Manguddoo ergatee dhaqee gurmurraa kaayyate boonda. Warriinis teessisee maaliin dhuftan mee yaadanuuf qooda. Jennaan isaaniis waan dhufaniif odeessaniif achi booda. Intala teessaniif dhufnee nu magarsaa jaaniin soddaa. Gandi sanyii funyaaniiti warra hin qabne qorqoda. Dubbiitti dheedheereessanii deebi'aasiin jenneen booda. Maharii teessan as laadhaa wal harkachuun isaanii qooda. Achinni kaarra buusanii waliin qajeelchan suduudaan. Achinni kaarra buusanii waliin qajeelchan suduudaan. Futtuq jettee baanaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kaan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Baga Rabbiin isin jaaree isin irraa cuufee hiraarii. Ganaa kan waalii taatanii Fariyaaf Hamzaan Kadiirii. Gammachuu teessan qooddatee obboleeyyan keessan marree. Gumaata siiniif godhanii shariikan keessan gaggaariin. Dheebottuu fi jiituun Jamaal gammachuu qooddatan sheerii. Shurxaa markaazaatiin wajjin hadiyyaa naa kennan jarri. Ustaaz Abuu. Abuu Zaydi baabaan keeysanii siiniin jeebshiri. Urjiiwwan zillul islaamiis isiniif gammadan marri. Mushurroolee teenya qaalii isin haa dheereysu umrii. Mushurroolee teenya qaalii isin haa dheereysu umrii. Futtuq jettee banaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Alfa mabruuk baarakallah baga gadhaabdan gulantaa. Yaa misirroota qaqqaalii gammachuun mee maal fakkaata? Yaadaa fi cinqiin kaleessaa har'a harkaatti furmaata. Jiruu bareedduu jiraachuuf harkattan haala mijjata. Jiruu kophaa lakkiftanii abjuun dhugoome fakkaata. Ulaa hiraar cuftanii taan gammachuu seentan jannata. Duniyaarratti firdooksiin dubartii qabdu sabaata. Isiidhaan maaleen guutamuu jireenyi kee ni irrata. Nama raaziyaa qabuutu bareedaa nyaata hiraata. Nama raaziyaa qabuutu bareedaa nyaata hiraata. Futtuq jettee banaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Murtii Rabbii hin beekanii soqachuun dirqamaniiti. Jiruun kophaa namaan hiltuu dirree baatee nama miiti. Tasgabbiidhaa fi gammachuu ukkaamsitee sirraa fuuti. Yaadni isaanii namaan galuu hafooshaa singilootaati. Arrabni fuudha haasawaa takkee kanii huhujitti. Fuudhi jettuun tamiin fuudhaa taha deebiin isaaniiti. Dubartii gaarii harkachuuf barbaaduun ni jabaatti. Ja'an tan haalli bareedee tole akka Faaximatti. Tan haalaa fi amallisii hammatu diin islaamaati. Tan akkasiitu waan jirtu tanaaf fuudhuu dhiifne nuti. Silaa dubartiin guutuudha dachee Rabbii tana guutti. Sodumaaf dhiifne jallifne qabanne teenya muuti. Sodumaaf dhiifne jallifne qabanne teenya muuti. Futtuq jettee banaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Futtuq jettee banaan biiftuun tahee kan saanii gaa'illi. Alfa mabruuk jenneen namuu dhufnee sussuuqqanne baalli. Ni kan qindeessine Hamzaa fi Farihaa Ismaa'ili. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii. Mee wajjin nuuf horaa bulaa yaa misirroota qaqqaalii.